Akkalumara bakatee kaansilii godhee jira. Iddoo kanatti Oromoo waldee kunoo argaa jira. Akkalumaan bakatee jira. Akkaluma has cancelled his Yep. Ittinne jira jiratti wanni inni haasawaa jirus akka hijiba ta'e ittinne jira gareen itti qoblaachi keessatti jechuudha. So kanaafuu akkala kaansil godhuuf hedduu gammanne kunis qabsoo keessaa tokko jennee egaa PB beekamaadhaan injifannoo keessaa tokko. Jirtu qeerroo. Akka mootummaan kuni akka duraan akka obbo Jawaar Mafaan jedhaa jiranitti karaa transitional government deemuu qaba fi ammas hidhamtoota siyaasaadhaan fayyadaman hunda hiikuu qaba. Akka sun hin taane nuti gisee isaan biyyaalaa dhufanii gisee maallaqa sadaqaa kadhachuuf biyyaalaa dhufan jalaa hin hafnu nama sobuuf dhufanii jalaa hin hafnu hijiba isaan addunyatti himuu fedhan. Tidak sisna jadi galatoma. Euro Amerika, England, Germany, Eropa khususi North America jirunda. Bibim bakal badan damne akka isaan kijiba addunyatti himin dabalu kamnaan jaadam sani ya galatoma. Dhaadannoo dhageessisa. Hello, akkam fayyaadha? Ayyaa kam. Laakii jira. Laakii qoonsa. Akkam jirtu fayyaadha isini? Western Australia keessatti tajaajila uumaa pirogiraamii isaa kaansil godhee jira. Sababni isaa BB'n biyya kana dhuftee biyya kana keessatti warra oosii akka hin sobneef nuti har'a iddoo kanatti walitti qabnee hoteela keessa seennee kaansil gochuu dandeessisnee jirra. Tajaajila sodaatee pirogiraamii isaa kaansil godhee jira. Ambaasaaddarri Itoophiyaa biyya kana innillee sodaatee Kaambeeraa taa'ee jira. Piroogoodii godhee jira. Oromoo kun injifannoo guddaadha. Kanaaf qabsoo keessan itti bu'aa biyyaati. Lammaffaa akkasi gaafadhu jaallee kiyya atini nama qeerroo Peerzi keessa nama tokko ijoollee qabsooftee galma guddaa mootummoota kana ol gale yeroo ol galte garuu akka maallaqa guddaa baaftellee dhageenye sifa kamiin ol galuu dandeetti nu ibsita. Oromoo fi waan hundumaa baasuun biyya jiraadhee buukoo kennuu hin danda'u wanta addanaati PP dura dhaabbachuudha. PP biyya kana dhuftee nagaadhaan pirogiraamii ishee yookaan konfiraansii godhattee galuu hin qabdu kun waadaadha. Iddoo hundumaatti Oromoon PP eegee qaaneessuu qaba. Yeroo har'a guyyaa kana akkana uumaa sagantaa isaa kaansil godhee jira kun injifannoo guddaadha. Galatoomii fayyaa ta'ii walitti deebina. We need freedom. We need democracy. Australian government stop funding this regime. Australian government stop funding. Australian government stop funding. Ethiopian regime. Ethiopian regime. Australian government stop funding Ethiopian regime. Government stop funding Ethiopian regime. It is not a legitimate government. It's not a legitimate government. We need democracy. We need democracy. We need peace. We need peace. We need safety. We need safety. We need accountability. We need accountability. We need freedom. We need freedom. We need human rights. We need human rights. For investment. From investment. We need peace. We need peace. We need peace. We need peace. We need safety. We need safety. We need human rights. We need human rights. Before investment. For investment. Down, Abiy. Down, Abiy. Abiy must go. Abiy must go. Abiy has to go. Abiy has to go. PP has to go. PP has to go. President has to go. President has to go. Gantu has to go. Gantu Nabadu. Gantu Nadatu. Gantu Nabadu.
Abiyyi. Qeerroonni mooya. Qeerroonni dhaabbata. Qeerroonni mooya. Qeerroonni moona. Abiyyi gubaa. Bilchiginnaani gubaa. Bartuuwwanni gubdi. Bartuuwwanni gubdi. Biifriini gubdi. Bilisummaani gubdi. Oromoonni mootii. Oromoonni mootii. Gantuunni mootii. Gantuunni gubdi. Masakamtuunni gubdi. Oromoonni mootii. Akni ol baati. Kahidhamteeni baati. Oromoonni mootii. Bilchiginnaani gubdi. Gantuunni mootii. Oromoonni bilisoomti. Oromiyaan ni bilisoomti. Ummanni keenya ni dhaabbata. Gantuun ni kufa. Oromoon ni dhaabbata. Gantuun ni kufa. Qeerroon ni dhaabbata. Gantuun ni kufa. Bilchiginnaan ni kufa. Maraataan abadu. Kamaraate abadu. Kamaraateen maraachisa abadu. Oromoon ni mooti. Oromiyaan ni bilisoomti. Down Abiyyi. Down Abiyyi. Down Bilchiginnaa. No prosperity without peace. No investment without peace. Investment unnecessary in Ethiopia. Ethiopia is demanding freedom. Ethiopia is demanding justice. Ethiopia is demanding human rights. Ethiopia